makanko ambari abata mam jedama oge society bitu gandala kumigrati guyahara matabu ni dulome itti gamasham masi obbo sabsi abagildi birat sindawachi sufan dema nahurdofa wa alaikum assalam addiambari akam jirtu fayyada addai sabatani tole obbo sabsibi be lama yaro sana findu fe guna gama shukana fe me maltu olti sin ka kase me faida sa natimu dandesu eyani addiambari wonti ani gama shutina ka kase ne dura oge sara linjen ture dura bunni yo jollome inken kan jedu linjen dure tura duran kanaf durani simmo baradarbe gamashin ture kuno ila ludendessa arrambo bunni dullome ijafire gaan kennu mi tenerati tille ruda jabirbicessa gaana man kennu amma dullome merti gaawana kennu dabefi gara jollumatti yodebi merti gaar argadde detti yadeetan durani sirti la lenjir wanan tayef murutul kakaye amma bodatimmo gara fun duratis kanunda sa kamuru na tasise chuna lega obo sabsib buna dullo me gamashu kenya ndura qopin godamu da qabu mal mal fai natipsu dandesu eyeni ambari wumti qopi barbachisu ma barbachisu tokko bure jala ciruda enni lamma fanimmo bunata jollumma qabuf ise dullo me addabasani ise firin kenin sana gamashu addabafachuda qopin dura kana barbachisa tole obbo sabsib qopii dursaaleen wibsitanii jirtani amma immoo meeshaalee bunni ittiin gamashamu nu ibsuu dandeessu maal maal fa'i eeyyee ibsuu nan danda'a akkaataa waan buna gamashuu danda'u tokkoffaa meeshaan isa barbaachisu magaaziidha magaazii kanayyi isaan murama isaan murama magaazii kana waan ta'eef kana nu barbaachisa inni lammaffaan harkooliidha harkooliin kun sirriitti ittiin miicuudhaaf akka buna tokkotti dhukkubnee hin daddarbine ittiin miicuu nu barbaachisa obbo sabsib magaaziidha muruu dhiifnee qottoodha yoo murree maal ta'a qottoon hin ta'u wanti inni qottoon hin taaneef gize muramu kana wantichi muramu kun kaabaaf kibbatti illee muramuu qaba inni lammaffaan immoo qottoon nuun mursiisu akkasitti waan ta'eef gizee ciqqaame akkasitti ciqqaamu hudduu isaas irraasaa deebi'ee immoo hin dhodhoosa waan ta'eef qottoodhaan muruun hin ta'u sadaffaa irratti mitira mitiriin kun akkasi safarameeni saantiima 35 hanga 40 irratti muruu barbaachisa kanaaf mitirii kanaan illee safarree muruu qabnaa jechuudha inni arfaffaa humna namaa nu barbaachisa humna nama afur yoo bicate lama gizee qabee dhaabatu namni lama immoo muruu qaba akka inni hin dhooneef namni lama muraa namni lama immoo hawaarratti qabee dhaabbata jechuudha inni shanaffaa keeshaa yookaan juuniyaasa jedhan sana isayyii ittiin immoo inni murree irraa buufnee taane ittiin sukkuumnee soophiroosaa kanallee akka sirriitti bareechee biqilu irraa kaasuu qabna kanaaf juuniyaan illee nu barbaachisa jechuun kuta tole gaabbu sabsibi meeshaaleen bunni ittiin gamashamu na ibsitanii jirtu mee amma immoo kallattiidhaan gara buna gamashuutti haa gallu. Dembaru bunni kun abbaa koorraan naane dulloomeera bunni kun waggaa 30 ol ta'eera godhachuudhaaf hin dandeenye gara goguutti adeemaa jira isa kana gamashna qophiin meeshaalee duraanii
alkoolii dibuudhaa akkas akkana kana dibameetu akka dhukkuba bunni walitti hin dabarsine ajjambara kanatu hojjetamaa. Inni lammaffaan meetira keenya ilaallanna waan ta'eef meetira saantimeetira 35 hanga 40 nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf sirriitti asitti murachuu qabna. Amma egaa bunni atuu hin muriin dura kan inni barbaachisu kaabaaf kibbatti murama. Bunni kun kaabaaf kibbatti wanti inni muramuu barbaachisee fi baanis lixaanis yoo aduun itti ba'e hin goga waan ta'eef. Kaabaaf kibbatti immoo yoo ta'e muraan sun hin mul'atu yookaan immoo oogdii godhame akkasirratti immoo murame lolaatirra taa'ee guufucha tortorsa. Kanaaf akka inni dhahee gara kaabaatiif gara kibbaatiif kaabaatti ofirra dabarsu bishaanichi. Kanaaf filatama jechuudha. Yenna ba'us argachuu hin qabu aduun. Yenna lixus argachuu hin qabu. Waan ta'eef akkasitti muramee ka'eetu jooniyaadhaan immoo kanaan isaa immoo deebi'amee itti sukkuumamee baafama. Rifeensi isaa kun jechuudha akka inni bareechee biqiluuf. Kuttaa nuu qabaa gadarri. Rifeensa isaa irraa baasanii akka inni bareeche biqiluuf akkana godhame. Isin akka sookeetti gadi muramtu kun digirii sentigireedii 45 irratti muramte jechuudha isin kun. Akkanitti muramuu isaa wanti nu barbaachisu bokkaayyoo gaaraa gadi bu'ee tokkoffaa achumaan gadi bu'aa inni lammaffaan aduun bahaadhaa dhufe iddoo dhahuu hin qabu kana. Bukkee kanarra dhaha malee asirra dhahuu hin danda'u. Yoo atuu gara sanatti murame itti garagalee aduun achitti itti baha inni ganamaa. Yoo adda ba'ee gara kanattis murame leecattis dhaqee isii kana rukuta jechuudha. Akka isii kana hin rukunneef kibbaaf kaabaatti murama jechuudha kun. Yoo ol qixxeeffamee murame immoo lolaa kanarra ciisee gaduura ta'e jechuudha. Amma akka irra hin ciinne akkana gadi. Bukkaan gidee kana rukutu hin darba. Aduunis gara kanaaf gara kanarra argata malee gara kanarra argachuu hin danda'u jechuudha. Biyyaan egaa addee hanbaru tartiibni bunni itti gamashamu erga ganamaa kaanee hanga gidee kana wajjin ilaalaa oollee tartiibni isaa kana fakkaata. Tolee obbo Sabsib, guyyaa har'aa maasii keessan keessatti buna dulloome itti akkaataa itti gamashamu nu agarsiistanii turtaniittu baay'ee galatooma. Sagantaa hojii biraa irratti waliin argamnutti immoo nagaan tura galatooma. Tolee adde Hanbarii, hojjettuu misoomaa keenyaa maasii koo keessatti ganama haadhaatii kaaftee hamma yeroo gidee kana buna gamashamuu qabu waliin ilaalu waan na affeerteef galatoomii. Yeroo biraas immoo wanti isin nu gargaartan jiru waan ta'eef nurraa hin badinaa galatoomaa jedhee ta'e. Egaan daawwattoota keenya qabxiileen ijuna dulloome gamashuuf nu barbaachisan keessaa tokko buna dulloome sana filachuudhaaf jalasaa jiru. Lammaffaan meeshaalee buna dulloome gamashuudhaaf nu barbaachisan kanneen akka magaazii, alkoolii, keeshaa, meetirii, humna namaa qopheeffachuu. Sadaffaan ol ka'iinsa lafaa keenyaa saantimeetira 35 hanga 40 ilaallatanii hundee bunaarraa saantimeetira 35 hanga 40 safaruudhaan kaabaa kibbaan ilaallachuun digirii saantigireedii 45 irratti ilaallatanii muruu. Arfaffaa fi inni dhumaa. Buna gamashame sana keeshaa yookaan dooniyaadhaan irraa xaraganii kunuunsa barbaachisuuf hundee bunaa sanaaf kunuunsa barbaachisu gochuufi. Walumaa galatti daawwattoota keenyaa qabxiileen ijoo buna dulloome gamashuudhaaf nu barbaachisan isaan kana waan nu daawwattaniif galatoomaa.